Obsaa turre. Humna keenyaa ol ta'e. Humna keenyaa ol ta'e. Erga humna keenyaa ol ta'e mootuu nuti kaayyoon uummata kana gargaarsifnuuf lama. Kaayyoon uummata kana gargaarsifnuuf lama qofa. Tokko, akka sagaleen uummata kanaa dhagayamuuf. Birrii nuti asirraa wali guurru kanatu jara bakkatti deebisa. Qabeenya isaanii bakkatti deebisaa fi osoo hin taane, tokkoffa sagaleen uummata keenyaa kun haa dhagayamuuf. Haa dhagayamuuf. Sagaleen uummata keenyaa haa dhagayamuuf. Lammata, halkanuma tokko illee osoo taate harmee qabeef qabeenya isiitirraa buqqaatee muka jalatti dayaa jirtu san, osoo halkanuma tokko illee deettuun sun bishaaniif daabboo takka binnee guyyaa tokkollee ta'u umrii isaanii daballeefi waan jedhuuf malee, maallaqni asirraa uummanni keenya biyya alaa jiru walitti guuru sun bar qabeenya isaanii hin deebisu, bakka tokkotti hin deebisu, hin deebisu, hin deebisu, wallahi hin deebisu. Copy link godha, tap godha, hin deebisu. So kanaaf torbaan sabtii dhufu hundi keessa namummaa qabdan, ummata keenya nurraa dhumaa jira. Duubeen barbaannu, ammallee waadaan barbaannu, guyyaan 30, keessattuu ijoolleen biyya arabaa jirtan, guyyaan guyyaa 30 taya. Gaafa waanii taya 30 damoota fudhattee waan niyyatte ergi, ganama san bira haa ga'u. Itti qophaa'i, amma itti qophaa'i, kootu. Waan gargaaruu dandeettu birrii takka maan taane, walau kaana birrii takka maan taane, sadaqaa namni haga niyyate wannoo jedha. Kennata waan ta'eef. 30 irratti gaaf damooza kee fudhattu waan ummata kanaa kennu heddu itti qophaa'i, kootu. Allaqe kanuma gastii kiyyarra lee seentanii yaadan kennatina ምናምን አያስፈልግም። Nuti warra yaada namaa fudhatee yaada namaatiin hoogganamuu miti. Gastiilee wanni ergattaniif hin jiru waan kanatti yaada kennachuuf. Uummanni keenya hin gargaaramu. Oromoon akka jiru kaabaa, kibbaa, bahaa, dhihaa, Oromoon kutaa 11 hundi keessanuu uummata keenya bira dhaabbadha. Galtee nutti galte tana nu bira dhaabbadha. Amma galteen tun akka Oromootitti iyyuu osoo ta'u nutti galte. Kallattii nutti qajeelte, nu bira dhaabbadha. Kun immoo yoo gandummaa ta'e mataan saqqalamuu dandeetta jechuudha. Yoo ganda keetii maayita ganda kee gargaarteta, gargaarsi ganda waggaa 1000 gargaarsisaa bulii ምናምን ምናምን ቀይ መስቀል feete ta'e, no, fidi, kottu, as fidi, as kenni, itti kenna. Ma gandi sun yoo dhume ana dhaala bar, dhaalli sin ga'u, sin ga'u dhaalli. Abbaan kiyya yoo du'e qabeenya abbaa kiyya ana dhaala malee ati naan dhaaltu. Waan famous taateef, waan abbaa akkasii taateef, waan goota taateef ati hin dhaaltu, anumaa gowwaa kana dhaala. ምን ማለት ነው? Maafi mok kun isin hin dalagu, isin hin dalagu kun isin kun de amma lafa uummanni irraa dhumaa jiru san illee yoo barbaadde ana itti gala naan jechuu hedda. Har'a uummata kana gargaarsifte akkoo keetitti galta inshallah. ምን ማለት ነው? ተውት, nu gargaara, nu rakkate, nu gargaara, koottaa nu gargaara, koottaa nu gargaara. Isin teettanii nuti boo'icha isinitti hin dhufnu. Koottaa, koottaa nutti taaziyaa taa'arra, koottaa nu eebbisaa isiniin jedhaa ka jiru kuni dooktoriidha. Tokkicha warra Arsiiti. Gandummaa yoo jettellee galabbaxamuu dandeetta. Rabbi Arsii goree na uume. ምንም dhimma uummata kiyyaa wanni ati keessa seentee boxoobboxuuf hin jiru, akka waraabessa farda du'e argate. Amma si galeera? Si galeera amma akkatti? Adii si ta'e bakka. Shut up. Gandummaa miti kun. Wallaahi kun gandummaa miti. Haquma akkasi. Haquma akkasi. Walau kaana barko እንዴ ተው, dhiisaa kan dhiisaa, dhiisaa, አትሳሳቱ። No, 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 no. Wal haa kabajnu, wal haa kabajnu. Ishee amma isin galee gandummaa mitillee kun haquma immoo, wallaa gandummaa miti, haquma, haquma, gandummaa fi miti, haquma. Dubbimatuyyuu kallattii natti qajeelee na dubbise malee awwaan akkanaa dubbachuu hin barbaadu. Hin jaaladhu. Garuu uummata keessaa dhalatte, irraa dhalatte, miidhamaa jiru kana abbammaan arge yoo gabbayeetiin waa'ee isaa boxobboxa jedhe አይመችም፣ አይመችም፣ ወላሂ አይመችም። ጥሩ miti, ጥሩ miti። እሺ dhiisa, isinirraa hin bareedu. Andeen gaddallee kanuma jedhe. Wanni ijoolleen baay'een na arrabsaa turteef kanuma jedhe. Gadaamessa ummata sanii keessaa Maki dhalatee, Makitu beekaa, mana Makiitti eega eegalame waan kanallee isin gaaffide achitti haa xumuramu jedhe. Kanuma asliin keessa jira ምናምን jetta. Isin galee miti? Garuu guyyaa san lakkii, Makii irra anatu ummata kanatti aana jechuun natti ulfaate. Sirrillee miti, sii galee? Osoo na himatte sirrillee miti. Immoo kun immootu እኔ manguddummaa miti, hiyooteen saxaallo gargaarsa dhufu kanarratti girrigirriin jiraannan an lubbuu kiyya kenna. Wallaahi sitti himaara, taragaaga. Abbaa feete ta'i, abbaa feete ta'i, taragaagga'i. Yoo amma nama kiiti jedhe mana makiiti ta'a, yoo amma na akkasitti jedhe walau kaana mana Mililik jennaan hin tayaas hin jedhe. Bar isi warra asirraa aangoo uummatatti agarsiisuu barbaadu miti. Walau kaana alleqa kanuma waan dandeettaniin kottaa nu bira dhaabbadha. Ishii kanumaan gabaabsa, asumatti gabaabsa deemaa karaa guyyaan Kamisa. Anillee amma deemeetiniin Kamisa kiyya narraa balleessite. Nasra saree wayii, amma dafii diraama 50 naa ergi. Wallahi namittii tana, subhanallah, Nasraa tana Rabbi si haa qajeelchu. Anaa nagayaan Kamisa kiyya deemuu hedduun aarsite, miira keessa na galchite. Wallahi. Aboo Nasraa, hojii keenya dholla. An dubbachuu hin barbaanne ture bar. Naman aarsinaa giddiin. Amma koofiyaa uumama ol darbame deemee Kamisa deemee jimaa kiyya bitadhee taa'ee. Maaltu si wajji namitti ilkaan kadhatte? Ani galtii kanaaf famousoota galchuu dida bar. Famousoonni gizee dhufan. Warri poolotikaatiif famousiin takka oofee oofeetuma dhoqqee keessa silaa qaama dooktorii guddaa kana aarsan. Kebeeki, thank you so much. Kofiyaa guutaa. Kofiyaa guutaan. Ganniyyee, thank you so much. Dafa kofiyaa naa guutaa, deemeetti niin ofirraa du'aayii godha. Kofiyaa guutaa daddafaatiin. Abuukum. Kofiyaan guuttani? Kofiyaan guuttan moo hin guuttan? Hin guuttani? Kofiyaa guutaa, waan xiqqoo isin hafe, dafa. Sagaleen na duude wallah. Wallah hojii keenya dhuna tura. Dubbiin na waraantee gabbaatee miira keessa na galchite. Thank you so much. Thank you. Gafarsa Ganniko. Yeah. Abdiyyee, thank you so much. Habibi. Sagaleen na kan naafate wallahi. Kumeesto Habibi. Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu. Doktor akkatti Oromoon miliyoona 50 jaalatu kana mee. Haajaa Rabbi sinaa baasu. Wallahi Rabbi sinaa milkeessu. Aboo ijoollee biyya faranjii jirtan kun, gifteroonni kun kan. Giftileen ittuma yaa'u. Gizee caadhisellee giftiin ittuma yaa'u koo የለም እኮ። Wallaahi Rabbi isin haa kabaju. Rabbi mataa keessan olaa qabu. Wallaahi Rabbi isin haa kabaju. Ani miskiina kana, hiyyeessa kana, biyya baqaa jira. An humnan qabu. Wallaahi Rabbi isin haa kabaju. Tokkoo tokkoo keessan Rabbi isin haa kabaju. Wallaahi Rabbi isin haa kabaju. Wallaahi Rabbi isin haa kabaju. Rabbi mataa keessan olaa qabu. Wallaahi lazim. እኔ ቃል ያጥረኛል በቃ። Jechi ittiin isin ibsuun qabu koo. Wallaahi. I have no word, wallaahi. Sini galee ani an akka Afriititti jechuudha. Abbaan waan fedhe haa jedhu. ከተናደርኩ እናገራለሁ, waan natti mul'ate dubbadha. Bakka feetetti dhaladhu, siyaasa feete hordofi, amantii feete qabaadhu, no problem. No problem. Namummaa keetiin si jaaladha. Oromoo gaaf taate si jaaladha. Loqoda keetirraa dantaa miti. Ganda keetirraa dantaa miti. Amantii keetirraa dantaa miti. Poolitikaa keetirraa dantaa miti. I love you. Hunda keessan jechuudha. Rabbi anaa olitti immoo isin haa jaalatu. Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Bakka jirtanii wal qabadha. Ummata keessan bira dhaabbadha. Tokkummaa jabeessaa. Tokkummaan humna. Hawwiin kiyya kanuma. Kana bar. Saayidii qabannee bar ilaa biyyaatti lafa fudhachuu dandeenya. Dhumaatii uummanni keenya keessa jiru kana, Oromoon keessa jiru kana afaan nu qabe. Annagaagar haasaya amansiisuu abbaa fedhe ol, wallaahi abbaa fedhe ol, miidiyaa kana nama xiqqasho dhageetti nama qabulle nama iska Abiyyi nama dubbisuu danda'u. Alama ijoolleen gizee amma ina asirratti ijoollee amma ijoollee biyya Arabaa kana waggaa meeqan arrabsan, warri deebiin deebifneef homaa rakkoo miti. Miskiina, yeroo dabarfachuu fi dalagaadha minaamina jedheetiniin. Namni leveliin isaa 30 olii yoo na dubbate, wani dafee block godhuufi akka birrii fi biyyatti isa waan jiruuf sammuu isaatiif miti. Biyya jiruu fi mallaqatu doolaarii dogoggorsa jedhee blockiin of jala ari'a. Because nama birallee akkasuma dictator man jedhamama. Dictator man. Dictator manii blockiin ariita. Maaliif yoo an blockiin ari'e, nama biraa biratti namummaan kabajuu eegala. Ergaa wayii qaba bara. Namni mana kiyyatti block ta'u bar giiftara qofa። ከሌሎቹ የተለየ ነው ማለት ነው። ገኒ levelii 25 galte levelii 25 galte. Dictator man jedhama amma ilaalcha kiyyatti jechuudha. Namni biyya guddatte keessa taa'ee algaa bareedaa rafaa, hamburger nyaataa, cappuccino dhugaa, makiinaa bareedaa keessa taa'ee, oh my God ምናምን ingiliffatti haasayaa gizee dhufee asitti wannoo jechuu barbaade, edilliif maal maal darbee, እሱ dictator man ነው, ari'amuu qaba jechuudha. Tarkaanfiin innillee leenca ofiisirraa kutata, atillee of jala ariita, አለቀ። 1-1 ነው። 1-0 ከሚመራ 1-1 ይሻላል በማለት ያህል ነው። ከዛ ijoollee taawwan hin dubbadhu. So maal isin jechuu barbaadeeti, ijoolleen keenya warri biyya faranjii jirtanillee, isinillee rabbumatu achi isin baase, rabbumatu iyyuu achi isin baase waan ta'eef. Fatuuka Mangisti, rabbumatu achi rabbi mataa kee olaa qabu fatu, rabbi mataa kee olaa saftii dhufuuti. Saftii dhufu, gargaarsi guddaan torbaan saftii dhufuuti. Juun 1, Juun 1, ijoolleen keen ka Oromoo keessattuu warri mana madaam jirtan, duubeen barbaannu amma isinitti mara, waadaa qullaan barbaannu. Amma mallaqa qopheeffadhu, birrii takka maan taane, 10,000 nuu kennurra birrii takka maan taane, amma qopheeffadhu, yeroo san cashii nuu galchi. Kuna guyyaa 15 dura sitti himaara. Ijoolleen keenya ka biyya faranjii jirtan illee rakkoo miti jechuudha. Hedduu warri biyya faranjii jiru Zelle illee ta'u, Cash App illee ta'u, karaa Giftii illee ta'u, cashii magalcha. Ijoolleen keenya waadaa kana hin dagattan. Hin dagatama yoo nama bira bubbule. Yaada jijjiiruun mala isinii galee akkasi. Mana ምናምን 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 mana eenyuttaa, mana eenyuttaa, yoo akka carraa namni sammuu rabbi keessaa fuudhe jiraate, mana kun wal nama mormisiisu. Waa'een manaa wal nama mormisiisu, yoo maraata wayii jiraate malee wal nama mormisiisu isinin jedhema. Yoo namni fayyaa hin qabne.